Saayidoon bunnee kawallaadhaan dha'ee hangashiin shan ofirra marfattutti maaliif waliin ilaaluuf deemna? Akkasuma immoo waa'een qubeellaa sanbata dhufuu beezii hirriba dhorkee jira. Hirriba malee bulaa jira jechaa jirti. Mee viidiyoo kana ilaala walitti deebina. Akka sanbata guddaa dhufuu nikaa godhachuu heduu natti himeera. Eenyuuf akka ta'e illee hin beeku. Anaaf ta'ee nama biraaf ta'ee hin beeku. Garuu immoo baay'eedhuma hirriba dhabaan jira sababa kanaatiin. Otoo anaaf ta'ee natti tola. Eeka minyoota kalakkalam jetti warri jarri sun Senegalee abjuurra jirti natti fakkaate kaabeezanii osoo anaaf ta'ee akkam natti tola hirriba dhabaan jira jettee akka nama abjuu keessa jiru dubbachaa jirti. Mee siif haa ta'u jenneetuma dhiisnu laata? Siif haa ta'u akkuma yaada keetii akkuma haasabii keetii akkuma atumamti yaadde siif haa ta'u bakka akkuma yaadde siif haa ta'u siin jennee jirra beeza. Kanaaf jennaani meeqa ilaallamee dhumuma kee ilaalla siin jennaa. Qubeella sun sapiraayiziidha jedhamee eenyudhaaf akka keewwatan wanti irraa beeknu hin jiru. Kanaaf jennaani sumaaf dhiisnee jirra akkuma abjootaa jirtutti. Abjuun kee siif dhugoomes homaa nuti wanna nu galchuun qabu. Egaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota koo har'a wanti garaa koo aannanna'uu baase tokko maal seetanii Saayidoon bunnee kaballaadhaan lafa ishee boose. Maaliif kabale? Maaliif kabale? Viidiyoo kana ilaala. አቃጥለ ለሁለት ጨጓራህን አንድደው ሱመያ ለሁለት ጨጓራህን አንድደው ጨጓራ ከጥቅም ውጪ ሳይሆን አይቀርም አልተመረመርከውም እንጂ እንደገና ያቺም ጥላ ሄደች ያቺም አሮጊት ሽቀላዋን ጀመረቻች ሸቃላ ይኸውና ሸቃላ ሆናለች ዱን ሸቃላነቷ ነው የሚያምርባት አሮጊት አንቺ ሚስቴን ስማት ጣትጥራለች ኢሴ ሳይዶ አርኪ ከፈያ ያርገቱ Arki kee fayyaa yaa argatu maal ta'uso akkumaati kabalte kanatti geessitee ayyuuttis nuu kennite ayyuunis osoo kabaltee jiraatte maal jette seetan hordoftootaaf jaalatamtoota koo Sumayyaa arrabsite maal jetteeni dursayyuu shaqqaalummaatiirraa bareedaa. Shaqqaalummaatiirraa bareedaa ishiinis gara shaqqaalinnati ishiitti yaadeebitu ayyuu yoo ta'e ayyuu maraattudha amma nama dhaantee fixxeeti gadi baatee asfaaltitti bu'uu malee umtuu ishii nafne waan ta'eefi isheen kunis maraattu isheen yeman deebitees immoo shaqqaalummaa ishii jalqabdee jirti shaqqaalummaatu ta'aaf malee ati sitti heerumuun ishiidhaaf hin malu yookiin immoo ati ishii fuudhuun isiif hin malu jettee dhaabbattee arrabsitee Saayidoon kaa hin danda'u amma fedhayyuu yoo ishee isa aarsanii Saayidoo Sumayyaa irratti obsa hin qabu kana hubadhaa Saayidoo Sumayyaa irratti obsa hin qabu sababiin obsa inni hin qabneef maal seetanii abbaa haadha ijoollee lama kan taate haadha manaa jalqabaa kan taate kan wanta baay'ee siddatii keessatti yookiin biyya ormaa keessatti wanta baay'ee waliin dabarsanii waliin dheebotanii waliin rakkatanii Sumayyaadhaa dhama jaalalaa beeku Senegalee dhama jaalalaa wanna beekanii fi obsa hin qabu ishee irratti Saayidoon Sumayyaa irratti obsa hin qabu kanaaf jedheeti nama maqaa Sumayyaa dhawuyyuu maqaa Sumayyaa natti hin dhayinaadha maqaa Sumayyaa hin dhayinaadha badaadhaan maqaa ishii hin kaasinaa jedhee gaafa isaan arrabsuuf jedhanii cal jedhee hin dhaggeeffatu jechuudha yeroo darbes yaadattu yoo ta'e gaafa ayyuu Sumayyaa arrabsitus qabattoo ofirraa hiiketi hanga ishii luqqaatutti kan dabaddabe jechuudha arras immoo bunneen tun dhuftee shaqqaalummaatiirraa bareedaa ijoollee ishii qabattee gara shaqqaalinnati hojii shaqqaalinnati jalqabde waan ta'eef ishiinis achiin illim jettee yaaftu ati asii jireenya kee jiraadhu jettee intala kana fiddee jechuudha sababa intala kana fiddee waa'ee shaqqaalinnatiitis Sumayyaa arrabsitee fi
kaballaa dhugdee jechuudha. Kaayyoon bunnee kanaa maal seetanii bun ishaa godhuuti kaayyoon ishii intala amma fidde kanaa sayidoodhaa fi itti kennu yookiin heerumsiisuudha isinii galee intala manaatii intala maatiin guddisee intala uumaa hin beekne intala miidiyaa hin beekne jettee too fiddee gaafa sanbataa kanaa akka qubeellan godhamuuf kan fiddee dhufte intala kana bunneen intala kana fiddee dhufte jechuudha. Sababa saniif dhaabbattee daandirratti bakka namni dhaabbatee jirutti Sumayyaa haadha ijoollee lamaa haadha manaa Sayidoo duraanii arrabsaa jirti. Arrabsaa jirti. Bunni taragaaga'e bun siyaa godhu. Arraba re'ee nyaattee siin jedhe inniyyuu sittimee jira garuu siifinillee Sayidoonis sittimee jira sirritti sittimee jira. Indoom kaballaa san maal ta'a osoo ayyoonis dhuftee siif dabalte. Minyootiin kiyya isa tureeyyu osoo ayyoonis dhuftee kaballaa san siif dabaltee jiraatte maal ta'aadha bakka. Maal ta'a sila. Shaqqaalaa jettee arrabsita. Shaqqaalaa jettee arrabsita. Isaan kuuni xiqimiidhaaf barbaadaa jirtu. Sayidoo amma hundi keessaniyyuu beezisaatu eenyus ta'ii xiqimiidhaaf faayidaa keessaniif qarshii power of money dhaaf barbaadaa jirtu malee jaalalli waliin isaa waliin jaalattanii dhama jaalalaa beektan tokkoyyuu hin jiru. Tokkoyyuu jechuudha. Tokkoyyuu hin jiru dhama jaalalaa Sayidoo waliin hin qaban. Ayyuunis dhama jaalalaa Sayidoo waliin hin qabdu. Intalli beezii jedhamtu tunis dhama jaalalaa Sayidoo waliin hin qabdu. Lamaa isaaniitu qarshii isaa nyaachuuf irraa fayyadamuudhaaf itti heerumuu fi akka kanniisaa ta'aa jiru malee jaalalli dhugumaa jaalalli dhugaa isa qabdee miti. Jaalalli kan dhugaa kan isa qabdee kan olii gadi isa joorsaa jirtu jaalala Sumayyaati. Jaalala biyya namaa keessatti wal jaalatanii walirraa ijoollee horatanii waggaa meeqa waliin jiraatanii sin dhuftanii adda bittinneessitan malee jaalalli dhugaa kan jiru Sumayyaa fi Sayidoo qofa bira. Jaaladhusi jibbisi jaalalli dhugaa kan jiru isaan lamaan qofa. Kun keessanii akkanumaan lufi jettanii fakkeessitanii Sayidoon kunis jabbii wayii ta'uun oolu. Jabbii jechuudha. Jabbii nama homaan beektu miti reen bu'aa jechuu malee innis akkas ta'e. Bakka jaalalli dhugaa jiru hin beeku. Kanaaf raata'aa jira. Dubartii dudduuba ishii ilaalee fiigaa jira malee waa tokko jaalalli qabeetii miti jechuudha. Kanaaf jennaan Sayidoo irra